Intala hayyuu takkaatu abbatti waa himatte. Yaa abbaa, bakka gahuu koo laaltee nama agartetti nan kennin jarjartee. Nama waa sadii qabutti yoo na kennite gammachuun tootan honga dabarte jetteeti intalti abbatti waa dhaammatte. Hayyee sadeeni je'ee intala gaafate, hanga isiin himtuuf obsaan dhaggeeffatee. Amantiin aalimaa, beekumsaan hayyummaa, kennattis arjummaa, nama sadeen kana qabuttin heeruma, yaa abbaa dhaamsi koo kanuma, jarjartee nan darbin hireen too ganama. Abbaan dhaamsa intalaa erga adda baafate nama intala isaa fuudhuudhaaf barbaade gaaffii sadeen tana isaaniif dhiheeysa, takka irraa irrannaan kabajaan gaggeeysa. Osoma gaggeessuu jabaan isa mudatee meeyra keessa nin barbaada je'ee gad jiiffate, gaafiin intalaatis isaaf ni dhihaatte, sadeenuu nan qaba je'ee achi dhaabbate. Abbaan gurbaa mee aalimummaa tee himi jennaan gurbaanis qara'ee Bukhaarii fi Muslim mazhaba afranuu nan beeka waan ilmi je'ee gurbaan jaarsa amansiisee gaaffii lammataatis gurbatti dhiheesse. Hayyee nuuf himi mee hayyummaa teetillee jennaaniin gurbaanis an gaafan an ijoollee hiriyoottan kiyya takkaa na biratti wal hin lolle, tasa yoon argellee araarsu malee biraan galle je'ee hayyummaa isaa haalan ibsuuf yaale. Hayyee arjummaa hoo tan biraa hubanne jennaaniin gurbaanis arjummaan tiyya tan honga hin qabne, dibicha keenya guddaa an warra hin gaafanne caayaa jalaan hiikee aabboo duubaa kenne. Je'ee gurbaan deebisaa sadeenuu isaaniif deebisee abbaan intalaa yaamee intala dubbise. Gaafii tee sadeenuu gurbaa kanaa deebise, hundaahuu ragaadhaan anaaf mirkaneesse, gama kiyyaaf hinoo isaaf si qindeesse je'ee waliigalteen intala heerumsiise. Gurbaanis gammadee erga intala galfate waggaa tokko guutuu erga wajjiin jiraate nagayumaan baatee intalti sokkite. Mana abbaa dhayxee sokkuu itti himte, gurbaan waa sadeen hin qabuu je'ee intala gaafate, lakkii gurbaan sadeenuu ni qaba, sadeen akkasii badduu biraa qaba. Sadeen badduu akkam biraa qaba je'ee yoo gaafatu ilmiidhas ni qaba garuu itti hin hojjatu, hayyummaas ni qaba itti galtuun fudhatu, arjummaas ni qaba kennuun hambifatu, kenneeti sheenawa waan irraa hammaatu, tanaafin dadhabe isa wajjiin jiraachuu jettee yeroo ishiin haasawa fixattu abbaanis ni use hanga qalbeeffatu.